Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkoon. Ameen. Kabajamtoota daawwattoota televezyiinii OCN akkam jirtu, bakka jirtanitti nageenyi Waaqayyoo isiniif haa ta'u jechaa guyyaa har'aa tsooma guddaa torbee shanaffaa sababa taasifachuudhaan Tulluu Ejersaa irratti barsiisaa Darasa Geetahuun itti gaafatamaa mana kiristaanaa Gabri'eel Sultaa isinii affeerreetii jira. Sagantaa kana wajjiniin ani Daaqoon Daanyachoo Erbasaa akkasumas immoo kaameeraadhaan Yohaannis nu wajjiniin tura. Hanga xumura sagantaa keenyatti akka nu wajjiniin taatan kabajaan isin affeerra. Tole egaa barsiisaa waamicha keenya kabajuudhaan stuudiyoo keenyatti waan nu argamtaniif guddaa galatoomaa isiniin jenna. Kallattumaan gara marii keenyatti seenna jechuudha. Egaa torbeeni tsooma guddaa kun tokkoon isaanii maqaa itti mogga'eetii jiraata. Torbeen kun torbee shanaffaa tsooma guddaa keessadha kan jiru. Tulluu Ejersaa jettee manni kiristaanaa keenya waamti. Waamamni Tulluu Ejersaa jedhu kun eessaa argame? Eenyutu moggaasee barsiisa? Egaa Tulluu Ejersaa kan jedhu kun moggaafni isaa eessaa dhufe yookaan eenyuun moggaase kan jedhudha. Kan moggaase Qulqulluu Yaareed jedhama. Inni kunis kan namatti moggaaseef raajiin jira. Raajii kana irratti raajichi Zakkaariyaas boqonnaa 14 lakkoofsa 2-5 yommuu ilaalu isa fuulduraatti Gooftaa Yesuus Kiristoos akka dhufee tulluu kana rajaachuu inni raajiidhaan dubbatee ture jechaadha. Haa ta'u malee Tulluu Ejersaa jechuun iddoo ejersi itti margu akkasumas iddoo ejersaan marfamee jiraatu yommuu ta'u, tulluun kun kan argamu biyya Yerusaalem karaa baatii yoo ta'u, tulluu kana garjaraatti illee iddoon adda addaa ni argamanii fakkeenyaaf Beetafaagee yookaan mana Faagee jennee kan waamnu akkasumas Geetesemaanii jennee kan waamnu tulluu kana jalatti argaman jechaadha. Egaa tulluu kana irratti Gooftaa Yesuus Kiristoos waa'ee iddoo qulqulleettii, waa'ee lammaffaa dhufaatii gara adda addaatiin dubbatee jira jechaadha. Akkasumas Gooftaa Yesuus Kiristoos guyyaa barsiisee galgala holqa Eliyaam jedhamtutu jira. Holqa sana keessa akka bulu seenaan adda addaa ni dubbatan jechaadha. Kanaaf Qulqulluu Yaareed yommuu torban kana torban shanaffaa kana Tulluu Ejersaa yommuu jedhu duubaa kaasee Zawarada, Qiddist, Mikuraab, Matsaaguu jedheet amma shanaffaa irratti Tulluu Ejersaa yookaan Dabra Zayit jennee kan waamnu kana moggaaseera jechaadha. Inni kaa torban hundaafuu waa'ee isaanii seenaa isaanii wajjin iccitii isaanii wajjin kan kaase isa Qulqulluu Yaareedii kan moggaase Qulqulluu Yaareedii jechaadha. Tulluu kanarratti kaa Gooftaa Yesuus Kiristoos kan bahees tulluu kanarratti lammaffaas kan dhufu tulluu kanarratti waan ta'eef Qulqulluu Yaareed torban shanaffaa irratti Tulluu Ejersaa jedhee moggaase jechaadha. Egaa duubaa kaasnee yommuu ilaallu Zawarada jechuun bu'aatii isaa yommuu kaasnu isa qulqulleettii isa mana qulqulleettii isaa qulqulleessuu akkasumas nama waggaa 38 dhukkubsate fayyisuun isaas addunyaa kana fannisee addunyaa kana fayyisee booddees immoo akka dhufu kan itti ibsu yoo ta'u, Tulluu Ejersaa kun nama waggaa 38 dhukkubsate booda dhufuun isaa nus Gooftaa Yesuus Kiristoos duraan nu fayyiseera. Amma immoo lammaffaa yommuu dhufu fayyisee nu barsiisee deemeera jechaadha. Innaa nu fayyisee nu barsiisee wanta nu gochuu qabnu nutti himee deemeera. Amma kan dhufu Tulluu Ejersaa kana irratti dhufee wanta nu gaafatu jira waan ta'eef kanaaf Qulqulluu Yaareed Tulluu Ejersaa jedhee torba shanaffaa irratti kan moggaase isa Qulqulluu Yaareedii jechaadha. Tole egaa barsiisaa yaada ijoo kaaftaniitii jirtu torban tokkoon isaaniitu yaanni kaa'ame yookiin Qulqulluun Yaareed kan inni moggaase kaastaniitii jirtu. Egaa torbeen kun torbee dhufaatii Gooftaa kan itti yaadatamuudha kan jettan. Egaa kitaaba qulqulluu keessaa waa'ee dhufaatii Gooftaa keenya kan ibsu inni kutaan wangeelota afran keessaa tokko wangeela Maatiyoosi. Maatiyoos boqonnaa 24 guutummaan isaa waa'ee dhufaatii Kiristoosiidha yookiin immoo
waa'ee deebi'ee dhufuu ilma namaatidha kan inni ibsu waan ta'eedhaaf Maatiyos boqonnaa 24 kana irratti mana qulqullummaa keessaa duuka buutonni Kiristoos wajjiniin gadi baasanii haala ijaarsa isaa itti agarsiisanidha kan inni jiru. Egaa duuka buutonni Kiristoos wajjiniin turan suni meeqa turanii eenyu fa'aa turan barsiisa? Egaa gaafii kan gaafatan waa'ee lammaffaa dhufaatii isaa kan gaafatan duuka bu'oonni sun meeqa kan jedhamus isaan afurii. Isaan kunis obbolaa lama Phexrosii fi Indiriyaas, Yohannisii fi Yaaqoob. Isaan kun afur yommuu ta'anii jiraatan kan filataman utubaawwan jedhamanii waamaman jechaadha. Duuka bu'oonni kun utubaawwan jedhamanii waamaman. Gooftaa Yesuus Kiristoos yeroo hunda Phexros ni filataa, Yohannis ni filataa, Indiriyaas ni filataa, akkasumas Yaaqoobis ni filata jechaadha. Tulluu Dabra Taaboor irratti illee duuka bu'oota kana fudhatee kan ba'e utubaa jechuun hundee jechuudha. Qulqulluu Phexros wangeela Maatiyos boqonnaa 16 irratti kan inni dubbateen manni amantaa akka hojjetamu inni akka bu'uura yookaan utubaa yookaan hundee akka ta'e ni ibsama. Utubaa jechuun akkuma mootichi Salomoon nutti himetti utubaa jechuun bu'uura qofa osoo hin taane miidhaginaafis ni ta'a. Innis kitaaba mootota isa duraa boqonnaa 7 lakkoofsa 15 irratti mootichi Salomoon utuboota lama dhaabee isa karaa bitaa Yaaqum jedheet waamee isa karaa mirgaa immoo Balaz jedhee waame jechaadha. Kanaaf utuboota jechuun kan miidhagsan kan hirkisan jechuudha. Duuka bu'ootni kunis waa'ee sagalee gooftaa Yesuus Kiristoos kan hirkisan, kan miidhagsan, hundee isaanii irra dhaabbannee namooti hundi keenya isaaniin bu'uuramnee bu'uura isaa irra dhaabannee akka jiruu bara baraa argannu waan ta'eef gooftaa Yesuus Kiristoos duuka bu'oota afur filatee isaan kana tulluu ejersaa irratti gaafii deebiseef jechaadha. Isaan kun gaafii gaafataniiru. Gaafii gaafachuu qofa osoo hin taane guyyaa isaallee mallattoo isaallee gaafataniiru jechaadha. Isaan iddoo qulqulleetti Yerusaalemitti argamutti itti agarsiisanii Phexros akkuma beekamu yeroo hunda inni gaafii gaafata jechaadha. Utubaa jechuun isaan kun utuboota jedhaman. Qulqulluu Phaawulos ergaa biyya Galaatiyaa boqonnaa 2 lakkoofsa 9 irratti isaan kun utuboota fakkaatanii kan jiraatan akka Yaaqoob, akka Yohannis, akka Keefaa yookaan Phexros jedhee kan waame isaan kun utuboota waan ta'aniif gooftaa Yesuus Kiristoos duuka bu'oota kana fudhatee tulluu ejersaa irratti argamee jechaadha. Tole barsiisaa. Egaa akka sila kaafne kana duuka buutonni kun Kiristoositti dhiyaatanii mana qulqullummaa sanatti agarsiisaniitidha kan jiran jenneerra. Erga mana kanatti agarsiisanii mana qulqullummaa kanatti agarsiisanii booda garuu Kiristoos fakkeenyummaa tokko isaaniif kenneeti ture. Innis maal jedhaa dhagaan dhagaa irratti osoo hin diigamin hin hafu kan jedhu kenneefii ture. Jechi kun maal ibsaa? Taateen kun yookiin immoo dubbiin kun raawwate moo gara fuula duraatti kan raawwatudha? Egaa duuka bu'oonni kun gaafii gaafataniiru. Gaafii isaan gaafatan keessaa yommuu deebisuuf dhakaa kana irratti osoo hin diigamin hin hafu jedhee deebiseera. Inni kun seenaa qabaa yoo dhumate kan jedhuuf seenaadhaan kaasnee ilaalla jechaadha. Inni kun kan dhumate bara 70 mooticha Xixoosiin dhumate. Kana duubaa kaasnee yoo ilaallu seenaan isaa ka'umsi dhakaacha irratti osoo hin diigamin hin hafu kan jedhu kun wangeela Maatiyos boqonnaa 27 lakkoofsa 25 jarroonni Ayuudonni gooftaa Yesuus Kiristoos fannoo baachisanii kara tulluu Qaraaniyoo yommuu deeman damuu laa'ileena walaa'ila wuluudina yibeelu dhiigni isaallee ijoollee keenyaafis haa ta'u jedhanii dubbatanii turan jechaadha. Kanaaf gooftaa Yesuus Kiristoos waa'ee dhakaacha irratti osoo hin kufin hin hafu jedhee kan kaase kun duuka bu'ootni kun gaafii isa gaafatanii. Gaafii suni isaan iddoo qulqulleettii Yerusaalem keessa agarsiisan jiraatanii yommuu itti agarsiisan inni kan deebiseef kan laaltan kun dhakaachi laaltan kun odoo wayii irratti hin kufin hin hafu jedhee deebiseef
Inni kun bara 66 Anxiyaakos mooticha Anxiyaakos mooticha Maqedooniyaa jennee kan waamnu inni Yerusaalem yookaan Parshiyaa Misir biteet kara biyya Yerusaalem yemmuu dhufu ayidoonni kun iddoo qulqulleetti kanatti karra isaanii yookaan balbala isaanii cufatanii yemmuu ta'an innis dhufaatii isaa isaanitti himuus yoo barbaades isaanis akka hin dhageenye Anxiyaakos ni hima jechaadha. Anxiyaakos ka'umsi isaa fakkii isaa yookaan suura isaatis akka sagadan yookaan suura isaa akka galateeffatan akka waaqeffatan yemmuu dubbatu nu waaqa keenya galateeffannaa waaqa keenya waaqeffannaa jedhaniiti iddoo qulqulleetti iddoo dhakaan dhakaacha irratti osoo hin kufin kanaafuu jedhan kana keessatti balbala isaanii tarii cufatanii ta'aniiyyu. As keessaa luboonni sadi Mabaals, Elfimoos, Simoon kan jedhaman karaa Anxiyaakos deemaniiti nu suura keetii yookaan fakkii keetii ni sagannaa ni waaqeffannaa iddoo qulqulleetti Yerusaalem jirtu keessa namooti jiratan warri Ayihudootaa garuu suura keetiifis hin sagannu suura kee hin waaqeffannu sis hin barbaannu jedhaniit Anxiyaakositti himan jechaadha. Luboonni sadeen kun Mabaals, Elfimoos, Simoon jedhanii kan waamaman kun isaan kana yommuu itti himan Anxiyaakos waraana isaa qabatee karaa Yerusaalem dhufeet as keessaa bahaa jedhee isaan gaafatee jechaadha. Isaan nu hin baanu iddoo qulqulleetti kana keessa hin baanu jedhaniit yommuu itti dubbatan barri kun bara 66 jechaadha. As booda Anxiyaakos Ayihudoota kana wantoota afuriin isaan dirqisiise. Wantoota afuriin isaan yommuu dirqisiisu labsiirra jechaadha. Labsii san keessa Ayihudoonni akka seeratti akka amantaatti qabatanii kan jiraatan isaas san akka dhiisan isa godhe jechaadha. Inni duraa guyyaa sanbataa akka hin kabajne isaan dhorkee jechaadha. Guyyaa sanbataa akka hin kabajne. Guyyaa sanbataa akka hin kabajne yommuu isaan dhorku isaan seerri kennameef waadan kennameef jira. Waada san akka dhiisanii isaaf sagadan yookaan suura isaa akka waaqeffatanii yommuu goosisu inni duraa guyyaa sanbataa akka hin kabajne isaan taasise jechaadha. Jarri kun immoo seera qaban jechaadha. Seera ba'umsaa boqonnaa 20 lakkoofsa 10 irratti guyyaa torbaffaan waaqa gooftaa keetiif sanbata. Guyyaa torbaffaan waaqa gooftaa keetiif sanbata. Atis ijoolleen keetiis garbichi keetiis garbittiin keetiis horiin keetiis keessummaan keetiis boqadhaa malee homaa ittiin hojjetinaa jedheet Museen seera isaa irratti barreessee ture jechaadha. Amma Anxiyaakos karaa qulqulleetti Yerusaalem yemmuu dhufu isaan kana akka seeratti fudhatanii kan jiraatan kana isaan akka isa dhiisan godhe jechaadha. Akkasumas seera ba'umsaa boqonnaa 31 lakkoofsa 14 irratti sanbata kanatti namni hojjate hundinuu namoota irraa gargar ba'ee yaa ba'u kan jedhu jira jechaadha. Seera ba'umsaa boqonnaa 31 lakkoofsa 14. Egaa Anxiyaakos mootichi Maqedooniyaa akka kana dhiisaniif isaan dirqisiisee ture jechaadha. Inni lammaffaa kitaanaa isaan dhorke jechaadha. Akka hin kitaannamne akka isaan waadaa gooftaan isaaniif gale akka dhiisaniif isaan godhe. Kunis seera uumamaa boqonnaa 17 lakkoofsa 10 hanga 14tti yemmuu laallu anaaf sii gidduu jedhee gooftaa keenya Waaqayyoon Abrahaamiif yemmuu waadaa seenu waa'ee kitaanaa itti himee jechaadha. Kanaaf kitaanamuun mallattoo waadaa bara baraa tureeyyu. Anxiyaakos yemmuu dhufu garuu kitaanaa akka hin kitaanamne Ayihudoota dhorke jechaadha iddoo qulqulleetti kanatti. Inni sadaffaan booyyee akka nyaatan godhe. Booyyeen hin nyaatamu tureeyyu. Ayihudoonni hundi isaaniitu booyyee hin nyaatanii. Anxiyaakos garuu iddoo qulqulleetti kanatti booyyee nyaatu qabdan. Booyyeen iddoo qulqulleetti kana keessatti ni aarsama ani nan aarsa. Seera keessanii irratti dhorkamus amma garuu hin dhorkamu nyaachuu qabdan jedheet isaan dirqisiisee labsii kana dabarseef jechaadha. Jarri kun garuu yookaan Ayihudoonni seera loobotaa boqonnaa 11 lakkoofsa 7 hanga 8tti yoo ilaallu foon booyyee akka hin nyaanne du'aa isaas akka hin tuqne jedhee Waaqayyoon keenya Museetti himee isaanis Musee irraa fudhatanii seera kanaan ni jiraatu tureeyyu. Booyyee akka hin nyaanne foon isaas akka hin nyaanne du'aa isaallee akka hin tuqne jedheet Waaqayyoon Museetti himee Museen
seera kana lafa kaayee ture jechaadha. Isaan garuu seera kanaan yommuu jiraatan Anxiyaaqos akka booyyee nyaatan isaan taasisee isaan dirqisee jechaadha. Inni afuraffaan Anxiyaaqos suura isaatiif yookaan fakkii isaatiif akka sagadan yookaan akka waaqeffatan isaan godhe. Kunis immoo seera isaaniif kenname akka cabsanii isaan akka awwaalolan isaan taasisee jechaadha. Kunis seera irra deebii boqonnaa 4 lakkoofsa 15 hanga 17 yommuu ilaallu Waaqayyoon abidda Kooreeb keessaa yommuu isinitti dubbatu fuula isaa hin agarre waan ta'eef Waaqayyoon tulluu Kooreeb keessaa abidda keessa taa'ee yommuu isinitti dubbatu fuula isaa hin agarre waan ta'eef of eeggadhaa sin of qulqulleessaa fakkii namootatiin kan dubartiitaniis kan dhiiratiinis fakkii ta'e akka hin waaqeffine akka hin saganneef jedhee gooftaan keenya Museetti himee Museen seera kana kaa'ee fi isaan turan jechaadha. Kanaaf Anxiyaaqos bara 66 seera afran kana isaan cabsisiisee erga deemee booda Filfoos kan jedhu mootii Filfoos kan jedhu isaan irratti mudee deeme. Filfoos immoo jarreen kun akka mana qulqulleetti kana keessaa baanii akka godaanan akka bosonatti galan isaan taasise. Haa ta'u malee dhakaa irratti osoo hin kufiin hin hafu kan jedhamu kun kan isa dhuma argate Xixoos kan jedhamu mooticha Xixoos kan jedhamu jechaadha. Xixoos akkuma Anxiyaaqos as gadhiisee deemeen Xixoos karaa Yerusaalem dhufee jechaadha. Xixoos yommuu dhufu anuma Anxiyaaqos labsi sanirraa ka'eet innis iddoo qulqulleetti kana keessaa bahaa jedhee waraana isaa qabatee yommuu dhufu jarri kun garuu as hin baanu nuu seera keenya hin jiraanna waaqa waaqessina nuu kan amannu nuu kan waaqeffinu nuu kan sagannu waaqa waaqotaati. Kanaaf as hin baanu jedhaniit yommuu as keessa ta'an Yoosef ben Koriyoon yookaan Yoosef ilma Koriyoon kan jedhamu seenaa kana nuuf barreesseera jechaadha. Kanaaf dhakaa irratti osoo hin kufin kan jedhamu kun xumura kan argate Anxiyaaqos ni jechaadha. Bara 66 jalqabee hanga 70tti waggaa 4 Anxiyaaqos tulluu qulqulleetti Yerusaalem irratti jaajjetoo as keessaa bahaa jedhee yommuu laalu isaanis nu as keessaa hin baanu. Nu as keessatti seeran jiraanna jedhaniit waggaa 4 achi keessa turan jechaadha. Inni kun garuu waggaa 4 san keessatti wanni nyaatan qaban tureeyyu. Waggaa 4 booda garuu wanti nyaatan jalaa dhumeet of nyaachuu wal nyaachuu jalqabaniit akka namuu abidda hin aarsine jedhaniit labsii achi keessatti labsan tureeyyu. Labsiin kun garuu kan ka'e achi keessatti yoo aarre Xixoos nu argaa dhufee iddoo qulqulleetti kana nu jalaa diigaa kanaaf of eeggadhaa jedhaniitoo tokkoon isaanii mootiin Ayihudootaa itti mee ture jechaadha. Isaan garuu achi keessatti sunitu kana nurratti fidee damuu laayileena walaayila wuluudina dhiigni kun ijoollee keenyas yaa ta'u jettaniitoo kan waadaa kana nutti fiddan si jedhaniit achuma keessatti isaan mataa isaaniitiin wal ajjeesuu jalqabanii jedha. Akkasumas Yoosef ben Koriyoon mootichi Xixoos kan dubbatu afaan Laatiin yommuu dubbatu Yoosef ben Koriyoon immoo yookaan Yoosef ilmi Koriyoon seenaa kana yommuu kan nutti himu as keessaa bahayi amma yoomitti iddoo qulqulleetti kana cufattanii teessanii kuni kan nu baasu miti kan nu baasu as keessa baanee harka kennuutu nu baasa jedheetoo isaan yommuu dubbatu isaan isa dhagahuu hin dandeenye jechaadha. Kanaaf guyyaa tokko isaan beela'anii yommuu wal lolan Xixoos karri banamuu argannaan iddoon qulqulleetti Yerusaalem banamuu argannaan Xixoos waraana isaa fudhatee karaa iddoo qulqulleetti kanatti deeme jechaadha. Yommuu kana Xixoos kan ajjeesee kan booji'is booji'ee namoota kaaniin akka isaaf booji'aman akka isaaf sagadan akka booyyeen achi keessatti aarsamu akka booyyee nyaatan innis akkuma Anxiyaaqos achi keessatti booyyee aarse jechaadha. Booyyeen iddoo ittiin aarretti inni booyyee aarse jechaadha. Haa ta'u malee iddoo qulqulleetti kanatti dhakaan osoo dhakaa irratti hin kufin hin hafu kan jedhame kuni kan itti dhumate waggaa 4 booda bara 70tti Xixoos osoo iddoo qulqulleetti san keessa jiraatu namoota Ayihudoota keessaa namni tokko meetii yookaan warqee liqimsee jedha. Warqee yommuu liqimsan waraana Xixoos keessaa namni tokko isa argee yommuu isa argu almaaz yookaan warqee yookaan meetii liqimsiteetta isa san baasi jedhee yommuu inni ani liqimsine jedhu
Warqee sun meetiin sun garaa isaa keessaa ifee yemmuu san waraana Xixoos keessaa tokko garaa isaa iddoo lamatti addaan baasee meetii san argatee jechaadha. Akkasumas Ayihudoonni kaa warqees meetiis baay'ee qaban waan ta'eef garasitti yemmuu zooru Xixoos warqee wantoota tokko arge jechaadha. Taa'etoo mi'a wayitiin taa'ee yemmuu argu dhakaa kana jalas warqeen biraa jira waan ta'eef dhakaa kana diigaa jedhee dhakaan sun hundi isaatu iddoon qulqulleetti sun diigamee kan dhume haala kanaanii seenaa kanaan jechaadha. Kanaaf bara 70 dhakaan dhakaa irratti diigamee Ayihudoonni yookaan Israa'eloota jennee kan waamnu waggaa baay'eedhaaf hanga 1948tti iddoo qulqulleetti akka hin qabanne seenaa kana irratti hin argine jechaadha. Dhakaan dhakaa irratti osoo hin kafiin hin hafu kan jedhu kun bara 70 mooticha Xixoosiin dhumee jechaadha. Barsiisaa guddaa galatoomaa isiniin jecha kabajamtoota daawwattoota televezyiinii keenyaa sagantaan kun torbee shanaffaa tsooma guddaa sababa taasifachuudhaan barsiisaa Darasa Geetahuun itti gaafatamaa lallaba wangeelaa mana kiristaanaa qulqulluu Gabreelii Sulultaa wajjiniin kan taasisaa jirudha. Saganticha wajjiniin ani Daaqoon Daanyaachoo Hirbasaa ogeessa kaameraa Yohaannis wajjiniidhaan jirra. Turtii booddee walitti deebinaa nagaan nu turaan gasitti. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa deebineeti jirra. Turtii keenyarraa barumsa hedduu akka argattan abdii guddaa qabna. Barsiisaa gara keessanitti deebi'a. Egaa waa'ee dhufaatii gooftaa keenya Yesuus Kiristoos ilaalchisee gaafiiwwan tokko kaasneeti turre gara xumuraatti dafnee akka deemnuudhaaf yeroo keenyatti fayyadamuudhaaf gara gaafiittan deebi'a. Maatiyoos boqonnaa 24 lakkoofsa 19 irraa kaasee waa'ee durboota ulfaa'aniitii fi waa'ee warreen hosiisaa jiranidha kan inni kaasu. Warreen durboonni kuni ulfaanirra kan jiranii fi warreen hosiisaatii jiraniitii fi wayyoo jedha. Mee isa kanarratti maal jechuu barbaadeeti ibsaa toonuu gootanii barsiisa. Eshi egaa wanta tokko maaliif jedhamee qofa osoo hin taane maal jechuudha kan jedhus ilaaluu qabna. Akkasuma kaastan wangeela Maatiyoos boqonnaa 24 lakkoofsa 19 irratti wabaayattuu alleeloon laxanusaatu walallaa xanaa ba'uutuma waa'el. Wabaayattuu alleeloon laxanusaatu walallaa xanaa ba'uutuma waa'el jechuun yemmuu dhufaatii lammaffaa jechuudha. Warroota ulfaaniif dubartoota ulfaaniif akkasumas dubartoota ulfaanii dhalanii ho'isaniifis akkam nama sodaachisa yookaan wayyoo jedhamee gooftaan akkas kan jedheefi hiika qabaa seenas qaba jechaadha. Maaliif jedhamee dure osoo hin jenne maal jechuudha kan jedhus ilaaluu qabna jechaadha. Hiika ilaallaa hiika booda seenaa ilaalla jechaadha. Seenaa booda gooftaa Yesuus Kiristoos dubartoota saniif dubartoota ulfaaniif dubartoota akkasumas dubartoota ho'isaniif akkam nama sodaachisa yeroo sun nama sodaachisa kan jedheef dubbateef hiika qaba jechaadha. Egaa kuni kaan andamtaan yookaan hiikni abbootii keenyaa kan jedhu jira. Inni jechuun isaa andamtaan abbootii yookaan hiikni abbootii keenyaa kan jedhu yemmuu san jedha. Yemmuu san kan ta'amu kanan biraati. Inni garuu cubbuu yaadan ulfaanii cubbuu dubbiidhaan yookaan dubbachuudhaan dhalanii cubbuu gochaan kan guddisaniif akkam nama sodaachisaa jedha. Kana jechuun abbootiin keenya kaan wabaayattuu alleeloon laxanusaatu walallaa yaaxanaa ba'uutuma waa'el yemmuu san namoota ulfaanii kan dhalaniifis akkam nama sodaachisa yemmuu jedhu yeroo sanitti yeroo bara 70 yookaan yemmuu xixoossanii seenan isaa jira jechaadha. Hiikni isaa kaa namootiin yaadan cubbuu ulfaan dubbiidhaan cubbuu dhalan gochaan dubbii guddisan isaan akkam nama sodaachisaa jedha jechaadha. Asirratti kan laallu namootiin gooftaa Yesuus Kiristoos yemmuu lammaffaa dhufu cubbuu yaadan cubbuu ulfaan dubbiidhaan cubbuu dhalan gochaan cubbuu guddisan isaaniif nama sodaachisaa isaan sodaachuu qabanii kan jedhu hiika akkasii qaba jechaadha. Seenaa isaa yemmuu laallu garuu
akkuma yeroo Xixoos yookaan bara 70 yoo ilaalle dubartoonni kun ka'umsi isaa wangeela Luqaas boqonnaa 23 lakkoofsa 15 jalqabeet isa gooftaa Yesuus Kiristoos karaa Phiilaaxoositti dhiyeessanii inni karaa Phiilaaxoositti yommuu dhiyaatu Phiilaaxoos ani dhiiga kanarraa qulqulluudha dhiiga qulqulluu kanarraa qulqulluudha dhiigni kun homaa hin goone homaa hin balleessine yommuu jedhu isaan biraa Ayuudonni immoo siqilloo fannisi jedhan jechaadha yommuu kana Phiilaaxoos damuu dhiigni kun ani dhiiga kanarraa qulqulluudha jedheetoo harka isaa dhiqate jechaadha kanaaf har'a luboonni abbootiin keenya iddoo qulqulleetti yookaan yeroo qulqulleetti harka isaanii dhiqatanii ani dhiiga kanarraa qulqulluudha kan jedhan Phiilaaxoos irraa kan dhufe jechaadha kanaaf kan yommuu san fannoo baachisanii karaa tulluu Qaraaniyoo yommuu deeman dubartoonni isa duuka bu'anii kan boo'an jiraniif jechaadha in boo'aniiyyu yommuu isaan gooftaa Yesuus Kiristoos itti deebi'eetoo yaa dubartoota Yerusaalem anaanaan boo'inaa ofii keessanii bu'aa yeroo san yeroo dhufaatii kiyyaa wabaattuu alleeloon lexinu saatirra yaalxinaa ba'uutuma waa'el alleeloon lexinu saati yommuu san namoota ulfaaniif namoota dhalaniis akkamitti nama sodaachisaa jedhee kan dubbate asirraa kan ga'e jechaadha seenaa isaa yommuu laallu kun dhumateera moo hin dhumanne yommuu jedhu yeroo Xixoos dhumateera inni kunis dubartiin takka biyya Yordaanosii karaa iddoo qulqulleetti Yerusaalem kana yommuu dhuftu dubartiin kun haadha qabeessaa ilma tokkos qabdi tureeyyuu iddoo qulqulleetti Yerusaalemitti waraanni ka'eera waraana kana keessaa nan baha jettee iddoo qulqulleetti karaa alaatiin itti maxxantee yommuu jiraattu yommuu san waraanni Xixoos karaa dubartii tanaa dhufe jechaadha dubartiin tun isa garuu beelofteet ani qabeenya kiyya siifan kenna jetteetiin si dhaleeyyu jetteet ilma ishii qaltee nyaatte hoggaa ji'a sagaliif guyyaa saniif si ulfaayetoo kanan si dhale yookaan kanan si dahe ati qabeenya kiyya akka dhaaltuufiyyu ati garuu qabeenya koo dhaaluu hin dandeenye amma garuu gadaamessi si baate awwaala siif haa ta'u gadaamessa akka keessatti awwaalame ani sinan awwaalama jetteet ilma ishii san qaltee nyaatte jechaadha ilma ishii san qaltee yommuu nyaattu abidda yommuu bobeessitu aarri tokko aare foon sunis ni urgaa jechaadha yommuu kana Ayuudonni yookaan waraanni Xixoos karaa ishii dhufaniit maal nyaatta jedhaniin yommuu kana ishiin immoo ilma kooti ilman dhale gadaamessa keessa kan bahin dhale kanan dhale isan waaddee nyaadhe jetteetoo isaaniif yommuu deebistu ishii san achumatti qalanii waraanni Xixoos ishii san nyaatanii jechaadha akkasumalee Xixoos Filfoos kan jedhamus namni itti muudamee jira waan ta'eef Xixoos kunis namoota bosona keessaa dubartoota lama argate dubartoota lamaa san sibiilan iddoo tokkotti daa'imman isaanii wajjin fanniseera jechaadha kanaaf egaa gooftaa Yesuus Kiristoos wabaattuu alleeloon lexinu saat walalla yaalxinaa ba'uutuma waa'el yommuu san namoota ulfaaniif namoota daaniifis akkam isaan sodaachisa kan jedhu ammas immoo kanarraa kan ilaallu yommuu san dubartoonni dhalanii dubartoonni ulfaanii dhalan akkamitti akka gaddan yommuu Xixoos bara Xixoos jarraa Xixoos itti bulchu Xixoos dubartoota sana akkamitti isaan akka booji'e akkamitti sibiilan akka isaan fannise akkamitti haati ilma ishii yookaan daa'ima ishii akkaataa itti waaddite nyaatte yommuu san barri sun bara hamaa bara jabaa bara rakkoo akka ta'e asirratti laaluu dandeenya jechaadha kanaaf hiikni isaa cubbuu yaadan ulfaanii cubbuu dubbiidhaan dhalanii cubbuu gochaan kan guddisan kan jedhu yommuu san akkamitti isaaniif sodaachisaa isaan maal ta'anii kan jedhu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos hiikni isaa kana seenan immoo bara Xixoos dhumateeraa jennee kan yaannu kan dubbannu abbootiin keenyas kan nu barsiisan kanarraa jechaadha dubartoonni yeroo Xixoos boo'aniiru dubartoonni daa'imman isaanii waaddanii nyaataniiru dubartoonni daa'imman isaanii wajjin fannifamaniiru dubartoonni boo'aniiru dubartoonni awwaalamaniiru kanaaf dubartoonni dhalan dubartoonni ulfaatan nama sodaachisa dubartoonni hin dhalle garuu qulqulleetti jedhamanii jechaadha qulqulleetti jedhamanii kan waamamanii daa'ima hin qaban ofii isaaniitiif jechaadha yaada baay'ee hin qaban du'anis ofiif du'an waan ta'eef kanaaf gooftaa Yesuus Kiristoos kan hin dhalle qulqulleetti jedhama maseenni yookaan daa'ima kan hin arganne yeroo san
qulqulloota jedhamanii waamamanii jedhee kan dubbate kanarraa kan ka'e jechaadha. Gochi kun bara 70 Xixoosin dhumeera jechaadha. Tole barsiisaa ibsanuu kennitaniif guddaa galatoomaa isiniin jecha egaa Yesuus Kiristoos lammata akka dhufuudha kan hanga ammaatti nu ibsaatii turtanii Yesuus Kiristoos jireenya bara baraa warreen fudhataniif jireenya bara baraa kennuudhaa fi lammata deebi'eetidha kan dhufuudha. Namoonni addunyaa kanarra jiranii aanga'oonni tokko tokko iyyuu gara mana keenyatti yeroo isaan dhufan qophii nuti nama sana keessummeessuudhaaf taasifnu hedduutu jira. Yesuus Kiristoos waaqni addunyaa kana waaqni samii addunyaa kan bitu addunyaa dabarsee kan jiraatu lammata nan dhufa isin immoo mana keessan sirreessaa nu eegadha kan inni jedhu. Kanaaf kiristaanonni nuti immoo maal goonee eeguu qabna Yesuus Kiristoosin lammata dhufuu isaatii guyyaadhaa yaadanna waan ta'eedhaaf guyyaa yaadannoo kanatti kiristaanonni maal taasisanidha kan isaan Yesuus Kiristoosin eeguu qaban. Okay. Baay'ee galatoomii egaa amma gooftaa Yesuus Kiristoos lammaffaa dhufaa yookaan dhufaatii gooftaa Yesuus Kiristoos lammaffaa innee waamna. Isa kana yommuu jennu dhufaatiin duraa akka jiru yaadachuu dandeenya asirratti. Dhufaatii duraa sana irratti gooftaa Yesuus Kiristoos hojii baay'ee nuu kennee deemeera. Barsiisaan tokko bartoota isaatiif hojii kennaa, hojii manaa ni kennaa, hojii manaa nama hojjeteef gatii isaanii ni kenna jechaadha. Gooftaa Yesuus Kiristoos dhufeera jechaadha. Inni dhufaa jechaadha. Yommuu inni dhufu kitaaba qulqulluu irratti dalluwaan hiikamuu ni baruu kan jedhu jira jechaadha. Dalluwaan hiikamuu ni baruu jechuun qophaatii taa'aa jechaadha. Akkamitti qophoofnee ta'e yommuu jennu inni kitaaba qulqulluu irratti wangeela Maatiyos boqonnaa 25 irratti kan nu gaafatu jira jechaadha. Gaafii nu gaafata. Gaafii inni nu gaafatu wangeela Maatiyos boqonnaa 25 irratti kan beela'ee na nyaachisaniirtu, dheebodhee na obaastaniirtu, hidhamee na gaafataniirtu, dhukkubsadhee dhuftaniitu na laaltaniirtu kan jedhu nu gaafate jechaadha. Amma gooftaa Yesuus Kiristoos maal nurraa eega yookaan maal nu gaafata kan jedhamu nama beela'ee nyaachisuu, nama dhabee gargaaruu, nama rakkate gargaaruu, nama boolla keessa jiraatu, nama holqa keessa jiraatu karaa gubbaatti karaa isaatti akka dhufu, nama dukkana keessa jiraatu karaa ifaatti akka dhufu gochuun inni kun gaafii Yesuus Kiristoos nu gaafatu jechaadha. Yaa ta'u malee namoota adda addaa keessummoonni adda addaa yommuu dhufanillee akkuma mana keenya qulqulleessinee akkuma huccuu keenya qulqulleessinee akkuma keenya qulqulleessinee eenu gooftaa Yesuus Kiristoos inni dhufa jechaadha. Inni duraa nan dhufadhee raajonni raajii guddaa dubbatanii dhufeera jechaadha. Inni lammaffaa immoo akka dhufu inni dubbateera jechaadha. Qulqulluu Daawit እግዚአብሔር ሰጋደ ይመጽእ አምላክነ ህያረም ጎፍታን ከኝ ኢፋን ኑፋ ዮ ዱፈ ሞ ሂንጨሊሱ ጀደረ ይቻላ ካን ኑፉኒ ሲምቦዳን ኑፋ ይቻላ ሲምቦዳን ቁልቁሎተ ኤርገምቶተ ወጅን ኑፋ ይቻላ የሙሳን ካን የዶ የሙሩፍ ኑጋፈታ ጋፊን ኑራ ጋፈቱ ካን ቤለኤ ኛቺሰኒርቱይ ካን ኦባቴ ኦባስተኒርቱይ ካይዳሚ ጋፈተኒርቱይ ካን ኑኩብሰተ ላልተኒርቱይ ካን ጀዱ ጋፊን ኑጋፈታ ይቻላ ከናፍ ኑ ጎፍታ ኢየሱስ ክርስቶስ ካን ኑጋፈቱ ኢሳ ካን ከና ጎኔ Huccuu keenyas laphee keenya qulqulleessinee eeggachuun isaaf gargar baanee addunyaa kana keessatti walajjeechan jira namoota walajjeessanirraa namoota gargar baanirraa addaan baanee nu isumaaf kaadhimamnee isaaf akka jiraannu kitaaba qulqulluun nutti ibsa jechaadha. Egaa dubartiin takka yommuu heerumtu akkuma Irsa shiitii qulqulleettii taatee akkuma eedu nus gooftaa Yesuus Kiristoos nu fudhachuu dhufa. Qulqulleettii taanee yookaan qulqulleessinee lubbuu keenya qulqulleessinee harka keenya qulqulleessinee gurra keenya ija keenya afaan keenya arraba keenya miila keenya qulqulleessinee eeggachuu qabna jechaadha. Yommuu dhufu inni nu gaafata kan dhufu simboodhaan dhufa jechaadha. Ifaan dhufa jechaadha. Akkuma tanaan duraa san callisee dhufu duraan dhufeet nu fayyisee nu barsiisee deeme amma immoo yommuu lammaffaa dhufu namoota isaaf gargar baanii namoota isaaf ta'anii namoota gaafii inni kenne hojjetanii namoota eeganii fi gatii kennaaf jechaadha. Namoota inni gaafii kenne hin hojjanneef immoo murtii kenna irratti murteessa jechaadha. Kanaaf akka nurratti hin murtoofne akka gatii keenya argannu laphee keenyas hunda keenya qaama keenya qulqulleessinee eeguu qabna jechaadha. Kan nurraa eegamu iddoo addaatti ayyaana tulluu ejersaa kana kawaala adda addaatti fakkeenyaaf kawaala akka Dabra Libaanos akka kawaala Dabra Tsigee yommuu laallu nyaanni adda addaarree warra iyyeeyyotaaf yookaan warra harka hin qabne warra miila hin qabne warra ija hin qabne nyaanni adda addaa affeeraan adda addaa ni qophaaf jechaadha. Nus immoo guyyaa kana kan yaannu namoota dhabaniif
namoota rakkatan rakkoo keessaa baasnee, namoota ija hin qabne gargaarree, namoota dhukkubsatan gaafannee, namoota hidhamanillee gaafannee akka sadii gaafii kan kana akkasitti hojjenna jechaadha. Gooftaan Yesuus Kiristoos kan nurraa barbaadu qulqullummaa nurraa barbaada jechaadha. Qulqullummaa jechuun hojjaa inni nuu kennee deeme hojjannee eeguu jechaadha. Barataan tokko hojjaa kennameef hojjaan manaa kennameef hojjaa sana hin hojjanne kutaa dhaabaa jechaadha. Nus immoo hojjaan nu kennameera kutaadhaa jechuun gannata keessaa yookaan mootii isaa keessaa akka hin baane yookaan akka isaa ala hin taane qulqulloomnee isaaf bichaa taane isaaf qofa taane eeguu qabna jechaadha. Galatooma. Barsiisaa keenya yaada nu kennitaniif guddaa galatoomaa isiniin jenna. Kabajamtoota daawwattoota televezyiinii OCN sagantaan har'aaf qabanneetii dhufne isaan gaammaatti hordoftan kana fakkaata. Sagantaa kanaaf keessummaan keenya barsiisaa Darrasaa Geetahuun itti gaafatamaa lallaba wangeelaa mana kiristaanaa qulqulluu Gabri'eel Sulultaa turanii. Ani saganticha wajjiniin Daaqoon Daanyaachoo Hirphasaa akkasumas immoo ogummaa kaameraatiin Yohaannis Astaraa'een wajjiniin ture. Sagantaa keenya kanneen biroo kan OCN kanneen biroo itti fufuu sagantaa biraatiin hanga walitti deebinutti nagaan nu tura.